Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan ragaa keessanii fayyaadhaa jirtu jajjabaattu. Egaa KineMaster keessatti viidiyoolee xixiqqoo gaggabaabduu hojjetuun keenya ni yaadatama. Hayyee gama hojii keenyatti haasofnu nafaanaa tura. Jalqaba aappichi kunoo isa kana aappiin isa kana aappii kana irratti ni dhawanna. Erga irratti dhawannee booda haala kanaan nu baasa. Erga haala kanaatiin nu baase okay obsi maalish. Erga irra dhawannee booda haala kanaatiin nu baasa. Erga inni haala kanaatiin nu baasu eegale as kana dhooyta. Erga as kana dhooytee booda yoo viidiyoo kan kee dhaabbatee waraabame isa kana dhooyte yoo immoo labbuu waraabde kana dhooyta. Ammoo kana dhahee baafata jechuudha. Isa kana dhooyta san booda asirra dhufta. Okay amma viidiyoo keenya baafanna. Viidiyoon keenya kaameeraa keessa jira waan ta'eef kaameeraa keessa baafama jechuudha. Kaameeraa keessa. Okay, kaameeraa keessa seenee ture. Hayyee, viidichi as keessa jira. As barbaadeen baasa. Guutuun viidichaa kunoo kana fakkaata. Viidiyoon hojjetame kana fakkaata. Isa daawwannee dura walitti haa deebinu. Viidiyoon daawwatame viidichi kana fakkaata. Obsi obsi. Viidiyoon ka daawwatame kunoo kana fakkaata. Ka hojjetame kana fakkaata. Kana fakkaata. Nama lama wal bira tattaa'anii inni tokko bishaan dhugaa tokko immoo taa'ee kajeela. Look. Eeyyan egaa viidiyooleen akkana kanaa kun akkamitti akka hojjetamtu obsa isinitti argisiisa waan ta'eef obsi viidiyoo guutuu isaa ni fidanna. Guutuu viidichaa ni fidanna. Isa keessaa qabna viidiyoo kaameraa keessaa qabna waan ta'eef as keessa dhufna. Iddoo kana dhufneet akkana irra dhooyna. Viidiyoo guutuun isaa kana fakkaata jechuudha kun. Yoof viidiyoo guutichi guutuun viidichaa kana fakkaata. Kana fakkaata kun. Nama lama yeroo jalqaba viidiyoo guutuu guutuu isaa waraabbachuuf teessoo lama qopheeffatee haala kanaatiin irra teessa. Jedha tokko amma irra taa'ee jira. Tokko irra taa'ee jira. Taa'u jira. Tokko taa'u jira. Okay. Ila yeroo jalqabaa haala kanaatiin irra teessee bishaan illee akka dhugu jira. Bishaan isa gad irra taa'ee dhugu jira. Eega haala kanaatiin irra teessee booda achirraa kaatee teessoo kaan irra jijjiiratta. Teessoo kaan irra jijjiiratta dhufteetuma. Shoof. Dhuftee teessoo kaan irra jijjiiratta. Ilaalaa yeroon dhufee taa'u. Dhuftee teessoo kaan irra jijjiiratta. Okay. Teessoo kana irratti ni jijjiiratta. Eega kanarra jijjiirattee boodan immoo amma viidiyicha guutuun isaa kana fakkaata. Guutuun viidiyichaa kana fakkaata. Amma irraa muranna egaa viidiyaa keenya bakka keessaa baafachuu barbaanne irraa muranna. Okay, nama lama kun akka taa'u jira. Bishaan harkaa qaba. Okay. Okay. Absi viidiyoo gaggabaabsee waraabna waan taateef. Okay. Hammana achi irraa muradha. Eessa irraa mura? Isa kana dhaheetiin isa kana dhaheetiin akkatti naa ba'a. Yeroon kana dhahe viidiyicha gama kanan irraa muruu barbaade yoon ta'e kana tuqa. Yooniif immoo asii achi waraaba ta'e kana tuqa. Asii achi irraa mura ta'e bakka kana tuqa jechuudha. An amma asii achi waan gama duubaa kana jiru mura yoo muruu barbaade waan ta'eef isuma kanarra tuqa. Tayyib. Kanarra tuqee jira. Amma viidiyoo tokko baafadheetiin jira irraa. Haala kanaatiin taa'aa jira jechuudha. Look taa'u jira. Bishaan isaa dhugee achirraa ka'e. Adada inni achirraa ol ka'uudhaaf akkana jedhu akkana jedhu khalaas asirraa achi amma irraa mura ammallee kanas. Amma akkamitti irraa mura beekta? Viidiyoo ka biraatiin asirraa achi qaba waan ta'eef kanas hin tuqu kanas hin tuqu. Eessa tuqa? Walakkaa isaa kana dhaheetiin irraa muradha viidiyoo. Maaliif asirraa achi viidiyoo baay'eetu naaf waan ta'eef irraa murachuu deemu. Isa walakkaa kanarra dhaha. Ta'eera. Sana booda amma akkana harkisa. Adada inni walakkaa kanarra yeroo inni deemuu fi viidiyoo qullaa jidduu kana jiru irraa baasuufi akkana dhaheetiin as kana dhahee san booda walakkaa kana dhaha ammas. Viidiyoo walakkaa kana jirtu kuni duwwaadha. Amma isaa teessoorra taa'u sana akkatti irraa murachuu barbaadeeta waan ta'eef akkana godheen xiqqoo as kanas harkisee irraa mura ammallee. Amma kam irraa dhahee muradha? Walakkuma kana dhahee irraa muradha ammas. Kana irraa muradhe. Tayyib. Amma viidiyoo meeqa baafadhe? Viidiyoo kana amma asirraa achi viidiyoo irraa fixadheera waan hin ta'eef isa kana irraa dhaheetiin irraa muran. As kana viidiyoo maali? Viidiyoo walakkaa isaa kana akkana dhaheetiin eessa dhufee irraa mura? Isa kana fidee dileet irraa godha. Dileet irraa godheetiin jira. Ammas as deebi'ee adada inni kan walakkaa kana deemu loof shoof Kana walakkaa teessoo sanirraa ka'ee yeroo inni teessoo kanarra dhufuudhaaf deemu walakkaa kanarra viidiyoo ka jiru kunis duwwaadha waan ta'eef irraa mura. Irraa baasetiin jira. Amma viidiyoolee meeqan qaba? Viidiyoo meeqa qaba? Viidiyoo lama qofan qaba. Isa tokko ka teessoo kanarra taa'uu fi teessoo adii irra taa'uu fi isa tokko immoo ka saxala kanarra taa'u firii laman qaba. Tayyib, amma viidiyoo kana lama godhachuuf ani akkam godhuu qaba? Dirqama akkam godhuu qaba? Asiin dhufeetiin viidiyoo isa kana isa saxala kana bakka kana dhaheen kooppii godha. Sarara sadiin kanarra dhufee kooppii godhadha. Viidiyoo isaa gadii kana kooppii godha. As kana kooppii godheetiin kooppii dabila osoo hin ta'in dabil as layer ka jiru kanarra tuqadha. As kana dhufee kooppii godha. Amma viidiyoon kun lama ta'eera. Inni kun lama ta'eera. Amma akkamiin godha? Isa kanarraas qabeetiin gamaan harkisaa jechuudha. Isa kanaa wajjin wal qixxeessuudhaaf. Isa kanaa wajjin wal qixxeessuuf fidee kanatti galcha. Na hordofi. Obsi. Maaliif? Hayyee, akkana qabdee qubaan qabdee as kanas harkifta. Yeroo akkana qubaan qabdee as harkifte viidiyoon kunneen lamaan wal qixxaata. Okay? Wal qixxaata. Amma isa kana hoo akkam goota? Isa asitti hafe kana akkana walakkaa isaa dhooyteet sana booda as dhuftee dileetii kanarra dhooyta. Irraa hayxe dileet goota. Sana booda immoo kun lamaa kana lamaan wal qixxeeffachuudhaaf akkana gootee xixiqqoo mataa isaa irraa wal qixxeeffachuuf as kana dhooyte, sana booda asirra dhuftee sana booda kanarra dhooyta. Irraa mureetiin jira jechuudha. Viidiyoo lamaan wal qixxeeffate. Tayyib, amma as kana seef goota. Amma viidiyoo keenya tolchinee baasuudhaaf immoo akkam godhuu qabna ree? Akki godhuu qabnu viidiyoo isa gadii kanarratti dhaheetiin walakkaa isaa akkana tuqeetiin sana boodan xiqqoo akkanas ol harkisa. Yeroon ol harkise akkana kun naa ba'a. Wantoota kanneen kanatu naa baha. Kanatu naa baha. Kana keessaa kam irratti hin dhawadha? Isa kanarratti dhawadha. Isa split screen jedhu kanarratti dhaha. Erga kanarratti dhahadhe boodan viidiyoon kiyya gara kamitti jira? Kanarratti dhawadha. Irra dhodheetiin jira. Viidiyoo meeqaan naa beekamu? Viidiyoo lama baaseetiin jira jechuudha. Adda tolchitee baasuudhaaf immoo akka inni tolee sii bahu akkana goota. Walakkaa isaa akkana goota. Amma viidicha keenya ka hojjenne guutuu isaa haa hordofnu. Guutuu viidichaa haa hordofnu. Look, nama lama wal bira tataa'anii inni tokko bishaan dhugaa tokko taa'ee kan jiru. Okay? Ilaali viidiyoo. Viidiyoon haala kanaatiin dalagamti jechuudha. Warreen hamma yoonatti viidiyooleen akkanaa akkamitti akka hojjetamtu irra deddeebitanii na gaafachaa turtan, viidiyoon haala kanaatiin hojjetamti. Aappiin keessatti dalagnulleen aappii KineMasteriidha malee aappii biraatii miti. KineMaster keessatti dalagaa turre waan ta'eef aappii KineMaster dhayxanii sirritti sirritti aappiin kun aappii sirritti viidiyoolee garaagaraa akkamitti akka viidiyoo edit gootu isaa fi aappichi kunis baay'ee faayidaa qaba. Kunis haalaan faayidaa qaba. Yaani egaa namoonni itti beektu akka itti hojjetu isa kanaa wajji dalayda. Okay, isa kanaa wajji dalayda. No, aappii kanaa wajji. Aappii remove big ka jedhu kana background isaa jijjiiruuf baay'ee gargaara. Inni kunillee aappiilee kanneenii fi CapCut ka jedhu isaan kanneen wajji sirriitti dalaga. No, aappii okay, kunoo kana wajji sirriitti dalaga. Aappiilee kanneen sadeen buufannaan viidiyoo gosa barbaaddetti hojjetuu dandeessan isiniin jedha. Egaa galatoomaa, ulfaadhaa warreen hamma yoonatti viidiyoo kana hordofaa turtan. Viidiyoo keenya YouTube keenya irratti like godhaa, subscribe illee godhaa, warreen share geessan illee share nu godhaa, nu jajjabeessaa, wal bira haa dhaabbannu, wal haa guddifnu isiniin jedha. Horaa bulaa, olmaa gaarii na oola.